إبراهيم إسنار ككبة يكخيسن إيجانو جدو تيجادينيت أن جنة أرى رب رحمتها أقول في رب أمري ساني بركات أباتني دبرني ربك أبري ساري جنة أناك أنا نيسو جنة التي إيجانو جدو تيجادينيت أنجاني فنياني سنكبة وري لكتي سنقال شيساني متي أرى دري جتوكو أباتني كمستفى مليون كودان كان نف دمينا غرغرا التاني كمان قدون غرغرا ولي كبمتي أبو خور كوتا نفرا وجاجد ميواتا كجيتي بكابوتي غدا خرجوا ليتا سني سنجاي سنجنة نيسين. It is matter of time. One amma godu jirtan kana. One amma godu jirtan kana. Ama toko isini khanne an. Ama toko. Gafan ama toko isini khanne jau hidda bulona khaysan kanin isini khum be khaychuda. Hidda bulona khaysan. Ya bador khop e shorroysala fa oromo seni. Anintun 1994, 1985 magala shinile khays enyu kajiratem be khaychuda. Magala shinile oromo mal jettiga nama akhirame nama dunya rade meragafiya matani ulfata beytu jara khenya sila jiratena tola sila jiratena tola 1984 anu matanatu eisu makiyoji shinile deki shinile arraisin siti wa magala insen ya isa kenya titika hoflangaran madukubsitan duga rabbi ay namni wal beeku kurakoda beeta namni wal beeku rakoda amma oromo fa arabsitan oromo kadatuda khada malen beetan hetan isi masjid aliyani jalo rifta sadaqa khadacha ture isini dildila jala sorita sadaqa khadacha ture amara ture yero san oromo wa khadacha turte oromo biro wa khadachun kanyi da beetu namni ga hogga biya fiti be biya baqa deke biya baqa hogga deke ilmanin dema odo fullisa wanni tahuti waga fata jechuudha garu oromon aadan hin qabdu khadachu khadan oromo bira safur masjid aliyani jala khata'atu reisin isani jechuudha arra garu arra yeron jijjiramteeti hoggana dalle garte khadu e oli khajiru gadi oromo dhufeeti akka isin magala san keessatti oromo tuffattani oromon kadhata dettan taatani jechuudha khanas yeronni dabarti ammanuma anja khara khani warrotan jolle oromo biyya olla Kenya tana geessatani itti taphachaa jirtan dhalateenya beeytu horteeteenya waan fedhanillee taa walirraa dhalanne yakki isin joollee sanirra dalagaa jirtan seenaanis isin gaafachiisa warra orofaannoo tana orofaannoon hidda badaa if keessa haxaawamuu qabudha orofaannoon joollee kaleessa nurra bobbaasaa turte naannoo biyyoolaati arra maal godhaa jirta maaliif ji'a waan halkanii keessaan dhabanii jetti oromoon ji'a waan halkanii keessaan dhaban jechuun isinif galansia namni tokko hanga fedhe si keessa galee hanga fedhe si keessa guddatu waan warra saanii sanin dhabu jechuudha so qabsoon oromoodha eega kaampaanii daldala dhuunfaa namoota hanga tokko taate joollee oromoo kalee dhugaaf manaa baate haqaaf manaa baate tokko lama yakka dalaysiisuudhaaf achi baaftan arra waan isin godhaa jirtan isin gaafachiisa jechuudha kana ol dubbachuun barbaadu hidda maarree dhuunfadhaa abalu dhuunfadhaa maarree dhuunfadhaa jettanii kolkolee oliigawwaan ni gootan rakkoo oromoorra fuula deebisa wanni takko ni dhuunfatamu hin jiru abalu dhuunfadhaa jettanii kan diina galchitan abalu dhuunfadhaa jettanii kan hojii ala gootaniimi kana booda wanni dhuunfattanii hin jiru qabsoon oromoo ummata fiitiif qabsaawanii mirga ummata ifii kabalchiisuudha malee abalu dhuunfadhaa fi abalu dhuunfadhaa dikteetara miti kagaafanne oromoo karakkisaa jiru qaama sadii mootii gaaraatii fi mootii masaraatii fi mootii social mediaati oromoo gatiin kafalchiisina
ani biyyaan itti dubbachuu danda'u keessaan jira. Biyyaan mirga uummata kiyyaatti kabachiisu jiru keessaan jira. Biyyaan Oromoon biraa yoon godhuu dadhabe ana biratti Oromoon namni quballaatu. Ana biratti. Qabsoon Oromoo akka galman geenyeef kaampaanii dhuunfaa godhachuudhaaf wanni isin hin dalagin hin jiru. Okay. Tokko vision qabdan. Vision qabdanii maqaa qabsoo qabattanii abalu hoggan abalu ajajam kana qofa keessin barbaadan kana qofa. Qabsoo tana karaa kanaan galman geenya kaayettan hin qabdanii jechuudha. Tanaaf dheeytanii Orofaannoo taatan. Orofaannoon hin milkooytu qabsoo Oromoo keessatti. Oromoo yoo Oromoo jideema qofa milkaawa. Warra maal jansa Wallagga buzaamoon Oy Wallaggaati maqaasi balleessuuf ka'anii abadan sin balleessan. Warra buzaamoo izii wajji dhaabbatee Oromoon bilisa baasa jiru. Kanarraa dura bilisa if baafnaa jechuudha. Okay? Lafti Oromoo lafa Oromooti. Kara fedheen. Lafa Oromoo abbaan fedhe fuudhuu hin danda'u, abbaan fedhe maqaa jijjiiruu hin danda'u. Kakalee jijjiiramaa tureewu arra qabsoon deeffachaa jirra jechuudha. Tanaaf nageet oola gaafa dubbiin jajjabaattee numa dhufna namu bakka dandeessanii bakka jirtanii Oromoof sagalee ta'uu qaba miti immoo lafa Oromiyaatiif illee sagalee ta'uu qabna jechuudha. So tanaaf daawunii rabbi nurraa haa qabu. Warri gartee ganda diinaa dheeyxanii hujii gaggeessaa abaluu hujii gaggeessitu abaluuti jettan mataa keessan bakka buutan malee Oromoo bakka hin buutan. Fayyaa ta'uu ulfaadha.